Ashamaa harka fuunee kabajamtoonnii fi hordoftoonni maatii Mastuu taatan hundi keessan, kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis, nageenyi araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha nagaa jirtu. An nagaa kootii, galata Waaqayyo. Jidduudhaan badee ture, dhiifama naaf godha. Xiqqoo ishii natti toluu didee, haalumatu natti mijaa'uu didee. Sababni haala natti mijaa'uu dideef illee namni tokko qaanii beektu, gaafa haadha daa'imaa ta'e wantoonni garaagaraa haalatti mijeessuu dhabuu danda'u. Ammaayyuu jechuun akka carraa ta'ee hordoftoota kootirraa fagaadhe kanan jira. Kara keessattiin illee "Mastuu, maal taatee baddee?" akkas kanaan jechaa jirtantu jira. Xiqqoo ishee natti toluu didee, haaluma natti mijachuu didee, sababa sanittanii sin jalaa badee siniin jechuu barbaada. Hojii busy na godhee, maaliif bakka baay'ee tokko hojii natti baay'atee, sababa sanirraan kan ka'e kanuma kanattan badee siniin jechuu jaaladha. Har'a garuu deebi'ee dhufeen jira. Akka akkuma beektanii yeroo duraatiif daa'ima kiyyallee fudhadhee kanan ture. Isa saniif illee kan ka'ee nattuma toluu didee, haati daa'imaa kan kophaa ishii daa'ima guddisuun baay'ee ulfaatadha. Sababuma sanitti natti toluu didee, bakki itti hojjechaa jirus xiqqoo ishii hojiin natti baay'ate. Kanuma kanatti ni badee siniin jechuu jaaladha. Akkam jirtu sin? Nagaa jirtu? Nagaa kooti, galata isaa siniin jedha obboleewwan kun. Akkasumas yeroo darbe keessa obboleewwan koo baay'een gara keessatiin illee balaa wantoota walitti qabatee jechuudha. Balaa guddanyaan tiyyaa balaa maallaqaa minaamin jetteen akkasii illee an baay'ee naaraa ture jechuudha yeroo sanitti. Sababa saniif amma garuu immoo maaliif baay'een gaabbe jechuudha. Baay'ee natti ulfaatee jira. An akkanatti biyya hambaa keessatti akkanatti hojjechaa, hojii kiyyaas hojjechaa, kana jechuun illee baay'ee natti ulfaatee, wanni godhu dhabee siniin jechuu jaaladha. Isin uumii maal jettu, hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Mastuutuu taatan hundi keessanuyyuu? Ani dammoo yaadni kiyyaa akkuma duraa san jechuudha. Durallee maallaqa nan kennaa fi daa'ima naaf haa kennitu naamna jedhee, kazaan guyyaa inni akkas jedhu sanis ani immoo nan didee ture jechuudha. Amma garuu immoo gaabbeen jira. Gaabbee kanan jira. Osoo fudhatee maaliif ani natti tolaa hin jiru sila ta'eef hin jechaa jira jedhee, bakka maaliif durallee yeroo inni narraa fudhate sanillee bu'aa ture mana kanarratti akkana akkana isinii jedhee, ammas immoo maalidhaafan isin dhossaa, sababa saniifiyyuu deebiseefitu kenneefi. Bakka anis yoo kanan biyya kootitti illee galu ta'e kara biyya kootii keessaa galuu laataa jechaa jira yaada kootiin. Isin uumii maallaan jettu, hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Mastuutuu taatan hundi keessanuyyuu, mee isinuu maallaan jettu? Kun amma laal ganamaati akkanumatti baay'ee sana manallee atsadda'aa, akkanumatti baay'ee tana nyaatallee hojjedhaa, xiqqoo ishii hojiin hin baay'ata. Asitti yoon kanan hojii kiyyallee hojjedhu ta'e kenneefitoo hojii kiyya itti fufuu laataa, hojii kiyya itti fufuu hin jechaa jira. Isinuu mee maal jettu, maallaan jettu? Kaa mana haadha daa'imaa hin beektu mutire, manni zirkirkirkirkir irratti jedhe. Dhugaa isin bira hojiidha, hojii mana madaamii hin beektu. Sababa sanitti akkana ta'e isinin jedha. Hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Masuutuu taatan hundi keessan, kana biraan dammoo maatiin "Maaliidhaaf hin dhufne? Koottuu nu laalii" naan jechaa jiru. Diruma naga ba'ee isiniin jira. Isinuu maal naan jettu? Waan naan jettanii koomentii jalatti naa barreessaayii, koomentii jalatti naaf barreessaayii isiniin jechuu jaaladha. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti immoo turtii gaarii. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Garuu immoo waan naan jettan koomentii jalatti naa barreessaayii, yaada keessanii haa kennii fitooyii bakka, yookiin hojii keetti fufi, yookiin biyya keettis galii, bakkuma barbaadetti illee yoo ta'e. Kan Waaqayyo isa uume guddachuun isaa hin hafu soonaan jettan naa barreessaa isiniin jedha. Akkasuma immoo haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Yoo haala natti tole viidiyoo isiniifan hojjedha. Waan ani irra ga'e immoo hojjedhe isiniifan deebisa. Garuu karoorri kiyya lama natti ta'e. Mee isinoo maallaan jettu? Karoorri kiyya lama natti ta'e isiniin jedha.